أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Goytaan keenya kana jechaa jira duba. Waasirruu qawlakum, aboo qaqqabattanii haasoytanii jecha keeysan laalif keeysatti qaqqabattee haasoytuus haa qaqqabatanii haasawanii haasoytanis jecha keeysan, aw ijharuu bihi, takkaa'oo jecha keeysan kana mulliftanii haasoytaniis, feetan qaqqabadhaa, feetan mullifadhaa, innahu aliimun bidhaati sudur. Kanaa miti, Rabbiin waan qomatee isan keeysa jiru beeka jee Rabbiin. Innahu, Rabbiin, aliimun, ni beeka, bidhaati sudur, waan qoma keeysa jiru beekaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ee jecha keeysa dhooysitanii gariis mullifattanii yoo ka jettan taatan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka jedhuma. Rabbiin gooytaan keeysan ni beekaa je. Waan mul'ifattan, waan gartee dhooyfattan, waan ammallee qoma keeysaa qabdanillee ni beekaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Galata isinii galchuu taa jedhuma. Akkana jechuun jira jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Alaa yaclamu, duba gartee hin beeku hi jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti hin beeyne jee duba. Man khalaqa, namni uumaa tan hunda uume kun akkamitti hin beeyne jee duba. Hin beeku hi jechuu jira. Alaa yaclamu, hin beeku, man khalaqa, namni uumaa tan guutu uume kun hin beeku hi jeme. Maaluma taatan? Hani fikra akkanaa yaaddan maaluma taatanii? Akkamitti hin beeyne, hin beeku hime Rabbiin caalama kana hunda uume? وهو اللطيف، ammallee inni kan garaa laafuuf gabroottan isaatiif, بعباده, gabroottan isaatii kan garaa laaf, الخبير, kan beekaan tahe jechuu. Ammallee dalagaa isaanii hunda beekaa tahe kun akkamitti hin beeyne jedhuba. Hin beeku hii jeme Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Ni beeka wallah Rabbiin duba gartee. ما تسقط من ورقة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس, duba gartee jiidhaa fi goggogaan, ولا حبة في ظلمات الأرض, firiin dachii keeysatti awwaalamtellee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda ni beeka. Waa hunda gartee itti galata isinii galchu malee hin taane ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni beeka Rabbiin wallah. بل ربي سبحانه وتعالى هو الذي، ربي إسا، ربي إسا جي، جعل لكم الأرض ذلولا، خان دچي تن إسني قده، أي سهلة ممهدة، دچي تن لافتو أكفيتنت construction janii dachii tan uuranii gamasiin baasanii karaa makiinaatti godhatanii akka fedhet laaftuu ka isinii godhe jee duba. Duba Rabbiin isa je laaftuu jechuun tasabattee jirtu akkuma feete tolfattu. Dachii tana bantee bananii bananii akkuma feetan akka tolfattan eenyu akkana isinii godhe? Anaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallahi. فامشوا في مناكبها, aboo deemaa je, moggaalee isiidhaa tana deddeemaa je, deemaa je. Boo dachii tana keessa dachii tana laaffisee isinii kannee isiniif uumeeti ka isiniin hin sossoon gaara irra kaa'ee, laga isiniitti baasee, karaalee adda addaa isinii godhe, isinii qopheessee, faayidaa adda addaa akka ittiin fayyadamtan isinii godhe, ooyiruu irra facaafattan, mana irra ijaarrattan. Isa saniifuu فامشوا في مناكبها, deema moggaalee isii jechuun naannawa isii tana deema, imaltuu baha deemaa jechuun jira. Dachiin hundi tan Rabbiiti. Duba kutaalee isii keessa, moggaalee isii keessa, duba biyya takka irraa biyya takka deema, naggadaa fi dalagaa adda addaatiin deema. Biyya Ameerikaatis dhaqi, Antarktikaa feetu dhaqi, feetu Raashiyaa dhaqi, feetu Kanaadaa dhaqi, feetu Awustiraaliyaa dhaqi, feetu Afrikaa dhaqi, feetu Laatin Ameerikaa kana dhaqi. Famshuu fi manaakibihaa jechuu kana hunda wali qabata duba. Deemaadhaa deemaa lallaalaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala duba. Ammoo wakuluu min rizqihi, rizqii tiyyarraa taniin halaal isinii godhe sanirraa nyaadhaadhaa jee duba. Deemaa naggadadhaa, dalagadhaas, addunyaa tanarra deema. Bakka takka taa'uu bichaa mi bar, dachii tiyya jennee bar, Oromiyaa bichaa mi bar, dachii tan hunda Rabbi nuuf godhee bar. Mee odoo Oromiyaa bichaa jennee laa achi keessatti dhalatee ugaa achi keessattuu meeqaan dhumee beeka. Dachiin hundi ta Rabbiiti, ati dachirraa si baaseeti jiruu gaarii si jiraachise. Meeqaan tamiitu achi keessa jiraachuu dadhabee biyya biraatti Rabbiin jireenya Rabbi tolchee. Biyya tiyya, biyya magarroo, biyya maarree jennee biyya lubbuu baafnuuf tana kanarra jiraachuu dadhabee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deemaa nyaadhaadhaan hundee duba. Subhaanallah. Subhaanallah. Ikhwaani. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa kuluu min rizqihi. Rizqii tiyyarraa nyaadhaa taniin halaal isinii godherra. Nyaadha. Wa ilayhi nushuur. Duba gartee gamuma kiyyaa jee duba deebinsi kaafamiinsi gamuma kiyyaa beekaadha. Aje immoo. Gamuma kiyyaa naqoo qabaadhaadha jee duba. Waan feete dalagii, ammoo akkana siin jee laalu taaltee biyya biraatiin jira. Ameerikaan jira. Austraaliyaan jira. Akka Rabbiin waan fedhe dalagi siin jeetti. Hay. Waanuma inumaa ganda kee keessattuu hin goone asi goota duba, haraama adda addaa takka dalayte. Bakka sirraan fakkaanne dhaabbatte. Bakka haadhaa fi abbaan kee quban qabne dhaabbatte. Waan hin fakkaanne haraam dalayte. Ammoo tana beekuu qabda. Deemtee biyyaa baatee bakka adda addaa deemtus wa ilayhi nushuur, deebiinsi kaafamiinsi gama kiyyaa quba qabaadhu. Feetu baharraa dhaqi, feetu Antarktikaa dhaqi, feetu bakka feete dhaqi. Dachii torban addunyaa tanarra jirturraa dhaqi. Gama kiyyaa je kaafamiinsi subhaana. Kana quba qabaadhaadhaa je. Duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana nu barsiise duba. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ Saboo isinni amantanii jee duba nama samii keessa jiru kana. Rabbi baana warra samii keessa jiru, nama samii, waan samii keessa jiru, nama samii keessa jiru kana amantanii hiyye. Sababa kafruu keessaniitiin Rabbiin waa takka nutti dhuguu jettanii. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara raafina isaatirraa, tola ooluu isaarraa, uumaa isaatiin duba odoonii fi gartee nu qixaaxuu danda'u jechuudha. Sababaa gartee garii keenya kafreen odoonii fi nu halaakuu danda'u, odoo nu balleessuu danda'u nu dhiisee jira duba. Duba gartee sani amantanii hiyya nama samii kana keessa jiru an yaksifa bikum al-arda, dachii tana isiniin kutu. فإذا هي يوسنو دچين تن تمور، ka dachii keessa gadi isin deemtu kana amantanii hiyya nu gadi kutu. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. والله من ربي دوم سجينم تقول له akka waa takka addunyaa tanarratti hin taane, dachii tana humaa gartee jaarranne maarree goone, akka waa takka illee isatti hin dhufne nam tokko illee amaneen hin deemu jee duba gartee warra kaafiraa mala Rabbi itti amanan si gala. Amma ni dhufaa jetteeti if shakkaa jiraachuu qabda duba. Dachii akkanatti irra deemtu tan yoo siin kuteme akkam taatame? Kana amanti namanani hiyyame kana. Duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bilutfihi wa rahmatihi, gara laafina isaatii fi tola oolina isaatirraa duba gartee nu dhiise duba. Maal jaata biraatti ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. Wallahi ilmi namaa kana gartee ilma namaa kana osoo ka qabu taate, badii isaan hojjetaniin, fokkina isaan hojjetaniin, haraam isaan hojjetaniin dachii tanarratti nam tokko illee lakkisu jee waan sossoohu gartee. Ammoo ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى, ila hanga qaba beekamaa ta'e tokkottiin ammoo isaanii booda aansu jiran. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. كان جاء ربي سبحانه وتعالى ربنا قنوها قولوا. Wayta qaaxaroon Rabbii dhufte, murtiin Rabbii wayta dhufte, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaanii arkaa jedhuma. Akkana jedhe. فإذا هي تمور يوسنو يسون قدتي خيس قدمت يجو. أم أمنتم مو يسني أمنتني جدو بغرتي من في السماء نما سمي خنا خيس جرو أن يرسل عليكم حاصبا إسنتين إرجو خنا أمنتني كليس يجبا يجو كليس إسنزل. أما الدنيا تنر بيوتا غرتي بيوتا ميكا خسارة جر أمريكا مثلا qilleensi gaaf meeqa gartee isteeta guutuu buqqaasaa jira. Kana amantanii mee? Qilleensa jajjabaa kana isin gartee isinitti hin arguudha amantanii hiyye. Maaliif gama Rabbii keessanii hin dheeysine? Maaliif gama Rabbii keessanii waan itti hin jenne? Mee laalladhu. Falaa ya'amanu makra makrii Rabbii nam tokko hin beeku. Waraana Rabbiiti. Odoonii fi warra gartee addunyaa tanarratti teknooloojiin fuuldura deemee jiru. Warra heelziidhaan heelzikeeriidhaan dura deemee jiru. Rabbiin gartee dhukkuba koroonaa kanarratti si haa galtu duba. Dhukkubuma koronaa jedhamu kanarratti si haa galtu. Biyya miskiina faa Rabbiin nagaa baasee biyya taajir anaa taajir biyya addunyaa irratti super power jedhan biyyoota addunyaa irratti wal gartee number 1 irra jiran kana gartee aana oona qaraasitee duba. Lalab fala ya'manu makra Allah. Nuti gartee maarree qabna, maarree fuul maarree kabareeji qabna, maarree gartee laayif maarree qabna. Subhaanallah. Si deemaa ta'a. Kana amantanii jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. سبوني أمنتني سندكي تنغرتي موغادكي سنين كوتي تكاو غرتي سميكي سنر كوتي خاني إيغان أنا ما غرتي سن غرا بكبوي سن غرغار خان توكل لنا غر خنا أمنتني جدو. دو ربي مال جدو بايت خنتي فستعلمون ويتسم بيتن جو ويتدكين سين كوتي تكاو كل سجبا خنا سنتي إرجع كيف نذير akkam tahee diinni inni kiyya kun waan inni irraa isinii diinni nu kun akkam tahee caaqibaa isaa san booda beeytanii jedhe. كيف يكون إنذاري وعاقبته من تخلف عنه وكذب به نما قرتي ديني خيا خنا فرچو ديده ديني خنا قرتي فرچو ديده قرتي أران تن أمن جنة ددمنخن غافا خنا قرتي بيخو تاجي دبا غافا خنا بيخو تاجي ربي سبحانه وتعالى ورچي يقوم نتي بين جر اسلامني أما نوجتشا جر ورا كافرا وتاتي مال نتي فمن نانجو رجال ربي عليه الصلاة والسلام 60 مقام فدا جدتشي نان كتورا 60 مقام فدا بلاچ نان ندفتورا برغان ندفتورا دوبان ندفتورا فولدورا ندفتورا سمي غبارا ندفتورا تنجلرا وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي ومن فوقي وعن يميني وعن شمالي وخلق جي مقام فدا رجال ربي عليه الصلاة والسلام سنيف نتي يرو هندك أبوين جريجو فستعلمون كيف نذير بين جريجو وان ربين جو دوغا وان خالقني خينيا نون جو دوغا وان غرتي صداقنا إرا دلغتنا نون جو دوغا دا من دلغا جريجو أمو كافري غافس بيخو تان جيجو ديوسا غرتي غافس دمك ربي نون كونين غاورا مان دمك حجة ربي هاتاس وان خانو وان قبنو خانو مورا مان حجته ربي نها غدو بيچا دبا ولقد كذب الذين من قبلهم لغاق جبسيسي جريجي والرئيسان دراق جبسيسي جريجي اي كفار مكة خنان درا والرخ جبسيسي لغاق جبسيسي جراجي فكيف كان نكير دوبا غرتي خكا اي نفار والرئيسان درا يتوسان درا كفار قريشي درا والرئيسان عاد سمود ارقا ثاني ودخ جبسيسي جر فكيف كان نكير ما كم تهجد وجيل لخي كم تهجد جيل تونك كم تهجد ويسانكون جيل شويتو جيل تونك يا بلا تبوس سنبالا بكغرتي إنسان كراني خيس جيران بلا بد عذابات هني إنسان كان جيل تونك يا أكته غرته يجدو إنكار يجون سونغرتي سلا irratti didee jechuun aboo taa waan kanan dalagina taa waan kanan dalagina jee boodarra balaa itti buusuun kiyya sun akkam tahee gartee jee duba rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammallee waa fagoo miti jechuu jira Rabbiin. Waa fagoo miti jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhiyoodha. أولم يروا إلى الطير صافات ويقبض سبو إلا لنيجي أولم يروا سبو إلا لنيجي إلى الطير قرش برونا إلا لني فوقهم إف قبت ما لا نيجي شمبروتا صافات خقب لاسي بنتي yeroo takka gartee goblaasii akkas bantee jechuudha. Mee laal allaattii tana bantee laal akkana jetti laal akka waan dhaabbattu fakkaatti. Wayaqbidna hogguu takkallee akkana itti fi qabduu jedhu goblaa fi qabdee teessu jedhu. Laal hogguu takka bantee hogguu takka akkasii goblaasii tana fi qabdii jechuudha. Walitti deeffatti jechuudha. Hin agaranii gara shimbirroo tana. Mee hogguun fi bal'ifatte sun qilleensaa qabe yoo jette hogguu fi deebifte sun goblaan walitti deebi'e sun maaltu isii qabe? Maa yumsikuhunna illa arrahmaan, waanni isii qabaanuman jirree je rahmaan male. Waanni isii tana qabaan jiru je hawaa keessatti rahmaan male. إنه بكل شيء بصير ربي وهنداه أركانا أجدوا دوا ربين آية برات ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء يا رب آية برات سن لالني غرسمي غرتي شمبرو تنا كان لا في فم تيسي غرتي جو السماء يجون هواك اللي سمي خنا كيستي ما يمسكهن إلا الله نمني تقول لي كيسيك أبو خنجر ربي توكي أمو أكسيتي بباتي قالوا خنا كيستي إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون آياتات جراجة تكتم ربي رنما قجلت ورا أمني في جدبا خنات جراجة أمن هذا الذي هو جند لكم سقرتي خنا ورانا خيسن كناتو ينصركم إسنيتم ساهي ورانا خيسن كان خيسن جارة كان ورا مشركات جاچو جرى ربين warra rabbii gaditti waan biraa gabbaranii isaan bira gartee tumsa barbaadan riskii irraa barbaadan isaan irratti deebis haala ta'een inkaaraa haala ta'een isaan irratti isaaniif himu jira jechuudha kun hin argamu. Amman haadha alladhi sagartee isa kanaatuutu jundun huwa jundun lakum waraana keeysan kana jechuudha. Isa gartee waraana isinii ta'e kanaatu yansurukum isinii tumsaa min duuni rahmaan ربي قدت ما إذا خناتو إسني تمسا هي إيه تجرا دبا ما إذا خناتو إسني تمسا إيه دبا قلتين أمني إسني تمسن جرو إن الكافرون إلا في غرور والله كافروني وانتاني وري قلت آية ربي تكفري وان براغ بركون وانتاني إلا في غرور دقو خيست ملنتاني إيه دبا أمن هذا الذي يرزقكم دوبا قرتي ما أين يجي دوبا قرتي الذي يرزقكم إسين صور إن أمسك رزقه دوبا قرتي ورانا قيسا كان وانسين قبرتن كان إسين صور هيجي دوبا إن أمسك رزقه يا ربي الرزق إسا إسين الراقبت eenyume inni isin sooru isin razaqu isin jiraachisu yoo rabbiin rizqii isaa tana murate duba gartee mee eenyutu isin soora jee duba yoo rizqii isaa tana isinirraa murate yoo soomuma tana isinirraa murate والله نم تكلين لا أحد يعطي ويمنع ويخلق ويرزق نم تكلين سيخنون دندو سدوركون دندو سيرزقون دندو سيتمسون دندو إلا الله عز وجل ربي تكتماله بل لجوا لقا إسان نسينا جدبا إيه لقا إسان نسينا جدبا قبروا خنان دبا قرتي وان هنتان قبروا خنان. Ni seenanii je. Fi cutuwwin, dhamaatuu keessa seenan jee duba, dhamaadhaa jee duba. Namni gartee waaqa jee waan biraa gabbaru kun dhamaatii keessa seenan, wanufuur, haqarraa baqachuu keessa seenanii jee duba. Haqarraa baqachuu keessa seenanii jee, haqaas hin dhagahanii jee duba, numa baqatan jee. Shirkiidha, akkamii shirkii jaa? Waan abbaan keenya gabbaruu miti. Waan maarreen keenya gabbaruu miti numa jaa. Saboo isii tanaa isin razaqa, isii tanaa isinii tumsa. Wallahi isaan yoo riskii tana isinirraa qabu, eenyumee Rabbii gaditti isaanii isinii tumsa. Wallahi isaan kun ni seenan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi cutuwwin, dhamaatii keessa. Dhama'oo jarri. Wanufuur, haqarraa baqatuu keessa seenanii jee duba, odoo dhagahanii duba. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee, afaman yamshii mukibban, walciyaadu billah. Sanama deemuutu je mukibban, kombola haala ta'een, calaa wajhii, fuula isaa irratti kombolee fuulaan. Sanama deemuutu fuula irratti jechuun fuula isaa, fuuluma bareedaa ati qabdu kan nama fuula kanaan kombolee jechuun Rabbiin miila sami qabee fuula kanaan gartee dachi gakkombolchee dachi gaggaragalchee deemuutu ahadaa irra qaceelo moo, ahadaa irra qaceela moo, amman yamshii sawiyyan moo, nama diriiree dhaabbatee akkana deemuutu irra qaceelaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafii gaafate. Fakkeenya godhe Rabbiin. Duba kun fakkeenyi kun warra mu'mintootaatii fi kaafira gartee namaa haqa dide jechuun warra mushrikaa waaqeffataa kana godhe jechuudha. Warra odoo harkuu haqa dide kana fakkii kaafira fakkeenyi isaadha jechuudha. Akka nama gartee fuulaan kombolee fuulaan gaggaragalee fuula isaa kanaan deemuutii jedhu, odoo gartee hin dhagaru fuulaan deemu. Fuulaan deemu. Kara deemu kan hin beeyne. Ijiniis gaggaragalte isii jettiree fuula kanarra jirtiimi. Kara deemu waan kanaan naafata, waan sanii gartee kan ofirraa laaluu hin beeyne. Dhamaa haala ta'e jechuun ka karaa bade. Mee kanaatu caala moo, nama ol diriiree deemuutu caalaa jee gartee miila lamaaniin jechuudha. Sawiyyan, diriira haala ta'e jechuun, alaa siraaxi mustaqim, karaa qaceelloo irra jiru jechuudha. Namni Islaamaa akka nama miilaan akkasitti deemuuti, namni kaafiraa akka nama fuulaan gaggaragalee akkasitti deemuuti je, guyyaa qiyaamaatillee akkana kaafama duba. Akkana kaafama duba. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana je Rabbiin ayata biraatti. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. Aboo wali qabaa oofaa warra kaafiraa, warra gartee mushrikaa isaanii fi fakkaataa qindii kasaanii jaartiiwwan isaaniitii wajji wali qabaa oofa, waan isaan gabbaranii wajji Rabbii gaditti. Karaa gartee isaan kana oofaa, karaa isaan garsiisaadhaa jaa, gartee karaa siraatul jahiim, gartee ibidda siraat, karaa siraa kana. Isaan kana dhaabaadhaa jedhu, ammallee gartee isaan gaafatamoodha, har'a kana namni isaaniif tumsu hin jiru, har'a isaan kan gartee harka kannatanii jaan duba. Guyyaa qiyaamaa akkasitti fuulaan garagalanfamanii fuulaan kaafamanii akkasitti kaafaman jechuudha. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Anas ibn Malik waa ogeyta dubbate, yaa ergaa Rabbi, mee akkamitti warri kaafira fuulaan kaafamaa jedhanii gaafatan jedhuba. Fuula irratti akkami fuulaan kaafamee deemaa jenna, faqaala Rabbiin ni jeen, أليس الذي أمشاهم على أرجلهم قادرا على أن يمشيهم على وجوههم؟ Duba Rabbiin miila lamaan irratti nama kana kaasee oofu amma addunyaa kanarratti inni sun danda'aadhaa miti jeen, gacha fuulaan oofu irratti danda'aadhaa miti, danda'aadha jechuun Rabbiin. Rabbuma kanaatu fuularra gaggara galchee oofa duba. Rabbiin fuula kee bareedaa kana warra fuulaan gaggara galchee oofamerraa Rabbi sin taasin duba, ikhwaanii. Naaf isillee warra kanarraa Rabbiin hin godhin duba. Kun warra qaalii Rabbii dide. Kun warra ajaja Rabbii fudhachuu dide. Kun warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa qindeesse. Kun warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan haqaa Rabbiin. Fudhadhaa jeen fudhachuu warra dide duba warra kanarraa Rabbi nu godhin duba. Qul ji yaa Muhammadoo huwa alladhii ansha'akum, isuma gartee Rabbiin kan isin uume, Rabbiin isuma kan isin uume je dhabamarraa abbaa keessan uume, eegasii booda isinii kanallee isin uume, dhiira taatu dhalaa taatus. Waja'ala lakum as-sam'a wal absaar, isiniif godhe dhageeytii, gurra isinii kanne, harkaa isiniif kanne, wal absaar harkaa isiniif kanne, wal afiida onnellee isinii kannee jee duba, aqlii tana isiniif kanne jee duba. Namni waa hanga kanarraa gaafatama abbaa kiyya, namni waan kana qabu kana ni gaafatama guyyaa qiyaamaa duba. Odoo ijaan arkuu ka fudhachuu dide, odoo dhaga'uu ka fudhachuu dide, osoo qalbiidhaan beekuu ka fudhachuu dide, abadan numa gaafatama duba. Isa ka isinii godhe, isaa isinii uume boo, isin kana uume isinii godhe. Qaliilan maa tashkuruun, wallahi waa xiqqoo jee gartee isin Rabbii keessan faarfachuun keessan. Fayyaa dila kana gartee odoo qabdanii, wallahi ija bareedduu Rabbiin sii kanna odoo qabdu, gurra dhageettii waa hin haleeltu odoo qabdu, gurra bareedaa kee kan gurra gartee waan khayrii faa odoo itti dhaggeeffachuu dhiiftee faa muuziqaa faa dhaggeeffatta bee laallata. Ija bareedduu tana odoo Rabbiin sii kannee jiru, ija bareedduu tana halaal hin laaluu dhiiftee haraam hin laaltu. Shukrii Rabbii jechuun waan taan irraa fagaattee waan khayriin hojjechuudha. Mee alhamdulillah jaa jee duba laa. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، والله نعمة ربي تن أودو لكويتي فتن دنديسن جد. أستي قليلا ما تشكرون ربي دبتا duba gartee isin waa xiqqoo jechuu duba. Ijaan isinii kanne, gurraan isinii kanne kana xaa'aa Rabbii keessa fayyadamuun keessan, waan Rabbiin isiniin jee itti dalaguun keessan waa xiqqoo. Ajaja Rabbii fudhachuun keessan waa xiqqoo. Waan ani irraa isin dhoorka irraa dhoorkamuun keessan waa xiqqoo jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, taqsiira keenyaan nun qabini, warra gartee dhugaan fudhatee milkaa'urraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu ikhwaanii. Ee Rabbi, warra kanarraa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, warra gartee ajaja kee guutuu guutuu dalagee waan ati irraa dhoorkite irraa dhoorkamu, warra ati jaalatte irraa yaa Rabbi keenya nu taasisu duba. Qul jee yaa Muhammadow huwa alladhii dhara'akum, Rabbiin isa ka isin uume, fil ardi dachii tana keessatti isaatu isin uume je. Eenyu dachii tana keessa isin uume? Isaatu isin uume. Isin heddummeessu kunoo dachii tana keessa kaan barraa buusee, kaan bahar buusee, biyyoota adda addaa keessa illee bar nu facaasee bar. Eenyu akkana nu godhe? Eenyuun sin jee bar Khaaliq. Ammoo facaate. Kaan biyyuma abbaa kiyyaa ka odoo nuti jennee achii dhiichifnu biyyuma teenya san irraa illee nu ari'ee as nu baase. Qadara Rabbii jala deemna, bakka irraa dhugi nuun jee irraa dhugu jirraa bire. Kaanis bakka hin taane geesse, kaan bakka adda addaa geesse, kaan biyya Arabaa geesse, kaan Ameerikaa tana geesse, kaan Awustiraaliyaadha. Akkanatti Rabbiin addaa hojje. Yaf'alu maa yasha. Ammoo tun akkasi. Rabbiin isa isin uumee jee duba dachii tana keessatti. Haasawaan wal dhabuu keessatti, bifaan wal dhabuu keessatti, shaklaadhaan wal dhabuu keessatti, namni kun bifa bifaa beek biyya keessa deddeemnu tan hunda keessa namni kun gosuma gosaa deddeemu. Ammoo wa ilayhi tuhsharuun, akka wafeetee yoo ta'e gamoo kiyya wali qabamuu teessanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Biyyoota adda addaatirra shakla adda addaa kana hundaa gamoo kiyyatti wal qabamuu teessan quba qabaadhaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wayaquuluuna ni jaanje warri mushrikaadhaa duba. Mataa haadha alwa'du, baallama gartee bookunoo Rabbiin isinitti akkana taata jechaatuma oolta. Akkana jechaa oolta. Mataa gaafam haadha alwa'du, baallamni ati nuu qabaa ooltu kun yoomi jaan jee duba. Yaa subhaanallah. Wali qabamtanii kaafamuuf teessanii nuun jechaatuma oolta. Aboo duutanii fuula rahmaan dhaabbattan nuun jechaa oolta. Gaafami in kuntum saadiqii, yoo ka dhugaa dubbattan taatan yoomi? Hay. Mataa nu garagalchitanii. Akhiraa boollaanu yaaftanii yoomii jaanji warra Qureeshii jaaban. Kammaatis akkanuma jedha. Isaafuu munaafiqni zamana kana afaanuma baafatee afaanuma guutuun akkana jedhu. Abu akhiraa boollaanu yaafte jaaba. Yoo ayata gartee azaaba haraame takka takka itti himte. Yaa sheekh, akhiraa boollaanu yaafte. Si galee. Yoomuma gartee waan itti haasoitu tun jaaba. Century amma nuti keessa jiru kana agartu jee dubbataa. Mee nu himi, guyyaa kam taati ijaan jee duba. In kuntum saadiqiin, yoo ka dhugaa dubbattan taata. Waan jettan kana keessatti. Qul ji yaa Muhammadoo. Innama alcilmu cinda Allah. Beekumsi qiyaamaa kana Rabbi bira jirti. ويسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها. ربي bira jira beekumsi isiidha. Beekumsi isiidha Rabbi bira jira. وإنما أنا نذير مبين. Ani diinnina diinninni isaa ifa bahate malee hin taane. Isin guddeessu malee. Waa takka hin qabu gartee waa kibraa tanaa beekumsa gartee qiyaamaa kanaan qabu jeen duba. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Ati kana gaafatuu fi an ka gaafatamus kana keessatti waluma qixaa jeen gaafa kan Jibriiliinis. Hin beeku jechuu ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qiyaamaan guyyaa kam taate. Ani diinina diinni isaa ifa baate ijiin jedhu. فلما رأوه amma didanii فلما رأوه hogguma arkan jedhuba. Hoggaa arkan, kaafiroonni wayita arkan jechuu, cadaaba Rabbii ka isaanitti dhiyaatu ta'uu arkan, ijaan arkan jechuu. سيئت وجوه الذين كفروا والله ni hammaatti je. سيئت ni fokk ni hammaatti je duba garte. وجوه fuulli الذين كفروا warra kafree akka malee hammaattii je duba. Ee, wayita qiyaamaan dhaabbattee kufaaroonni achi arkan. Qiyaamaan tun dhiyaattee oguu arkan, waan hundi dhuftee oguu arkanii jechuu, waan gartee Nabi Muhammad dubbatu, waan gartee warri muumintootaa dubbatu kana wayita arkan duba gartee fuulli isaanii jijjiiramti jechuu duba rifaaturraa. وقيل ni jaamaan jee duba amma gaa amma arkanii miree du'anii barkaafamanii arkani. وقيل isaaniin ni jaama هذا الذي كنتم به تدعون. وقيل isaaniin ni jaama هذا kunoo kana. Fuula isaanii irratti waan akkana jechuudha. Duba isaan kan agarsiisuudhaaf jechuu, hubachiisuudhaaf هذا الذي كنتم تدعون. Aboo, kun ka isin gartee addunyaa irratti himachaa turtan sun, gaafachaa turtan sun kanaatu isaaniin jaamaa jee duba. Mee nuffidi, qiyaamantu yoomi jettanii ka gaafachaa turtan sun kanaa isaaniin jaamaa jee. Ka addunyaa irra barbaadaa turtan sun kana jedha. Kana. Waan isin addunyaa irratti yoom tahaa jettan kan kana. Duba kana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanatti. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Isaaniif ifa baa jechuu gartee waan isaan hojjetan hundinuu, badiin isaan hojjetan hundinuu isaanin marsaa jee duba, waan isaan hanjama itti godhaa turan duba kana jee duba. قل ji yaa Muhammadow أرأيتم meenaa odeysaa jiin warra kaafiraa kanaan, meenaa odeysaa إن أهلكني الله yoo Rabbiin na ajjeese ومن معي warra na wajjin jiru kanallee من المؤمنين mu'mintoota irraa warra na wajjin jiru kanallee yoo Rabbiin ajjeese, ummata kana odoo Rabbiin nu fixe nu darare jettanii bire yoo ajjeese akkuma isin hawwitanitti jechuu jiraanii bara. أو رحمنا takkaa'oo rahmata Rabbiin nu godhe jechuun gartee رحمنا n tun rahmata nu godhe, ajala keenya gartee nu ajjeesuu dhiisee, nu fixuu dhiisee, qaba keenya boodan nu aanse. فمن يجير الكافرين. Eenyummee naga baasaa warra kaafiraa kana min cadaabin aliim, qixaaxa laalee isaati irra eenyu warra kaafiraa kana naga baasaa jiin jedhu. Ni jira namni naga baasu. Namni naga baasu tokko illee hin jiru jechuudha. Qixaaxa laalee isaarra. Kanaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qul yaa Muhammadu deebisa deebisu jira. Huwa ar-Rahmaan, inni Rahmaan maqaan isaa. Aamannaa bihi, itti amannee jirra nuti Rahmaanitti. Rabbi caalamtootaati inni, wa alayhi tawakkalnaa, isarratti hirkannee jira. Jiin. Fasata'lamuuna, beekuuf jiraattan jiin, isarratti amannee itti hirkannaa, beekuuf jiraattan man huwa fi dalaalin mubiin, nama gartee jallina ifa bahaa ta'e keessa jiru gana beekuu jiraattanii, isin gartee gaafa addunyaa fi akhiratti illee gartee gaafas beekuu jiraattanii jechuudha. Gaafas beekuu jiraattanii. Man huwa fi dalaalin mubiin, nama jallina ifa bahaa ta'e keessa jiru. Qul jii yaa Muhammadow, yaa Muhammadow jiin, ara'aytum, mee naa odeysa, in asbaha maa'ukum ghawran, yoonii fi bishaan keessan kun ka dachii keessa lixu ta'e, dachii keessa ka gad lixu yoo ta'e, faman yaatiikum bimaa'in ma'iin, mee eenyu isinii fide bishaan yaa'u kana maagata irraa meeystan kana eenyu isinii fida? Ajiib, maagata irraa yaafattanii akkana bishaan lafarra yaa'u kana eenyu isinii fide je. Wallahi gaafa dura gaafa nuti ijoolleetu bishaan hedduu ka lafarra yaa'u jira ka maagata irraa meeyfatanii biyya teenya isaan gaa amma hin jiru, sunummaan bishaan yaa'u kun xiqqaatee jira, duba dhabamee jira, gariinsa akka nuti beeynutti ni dhabamee duba. Mee eenyuutu isinii fidaa? Wallahi hin jiru jechuu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala tokkicha malee. Rabbi naga nutti haa ta'u. Zulfatan jechuun kan isaan dhiyaachuu jechuu, uggoo harkan jechuu, dhiyaachuu isaanii uggoo harkan. Falammaa ra'uhu, waytuma arkan jechuu, warri kaafiraa kana azaaba kana jechuu ugguma arke. Zulfatan jechuun isaani dhihaatu waytuma arkan. Sii'at wujuuhu alladhiina kafaru, fuulli warra kaafiraa ni hammaatti jedhu, akka malee hammeenyaatu irraa mul'ata jechuun jijjiiramtee jechuun fokkottee teessi jechuudha. Fuuloonni sun tuursanii gurraachoomanii cinqirraa jechuun akkas ta'a jechuudha. Jedhaam nagaa insha Allah. Baarakallahu fiikum.